dhukkubbii keenya dhukkubbii kee taasiftee dadhabbii keenya dadhabbii kee taasiftee ba'aa keenya nuuf baattee du'aa fi cubbuu irraa gara jireenyaatti kan nu baaste yaa Waaqayyoo si galateeffanna. Isa badii hin qabne harka kee hidhanii fuula kee isa ifuu irratti tufanii kanaan yoom dhiisanii hedduu kabalanii Suraafel kiruubeel sodaaf ollannaadhaan kan siif sagadanii ayuudonni of jajuun gooftaa sitti qoosanii ayuudonni of jajuun gooftaa sitti qoosanii. Waan tokkoon dubbanne afaan isaa hin banne akka hoolaa qalamuuf adeemu innis hin dubbanne yeroo harkisanii tasa hin dubbanne akkuma oolichaa isaan duuka deeme akkuma oolichaa isaan duuka deeme. Na dhiba yaa gooftaa gad of qabummaan kee harka uumama keen hidhamtee reebamuun kee kana hundumaafuu afaan kee hin dubbanne kana hundumaafuu afaan kee hin dubbanne. Kan garaana nyaatu wanta baay'ee jira anaaf jecha baattee dhiphinaaf gidiraa jaalala kee gooftaa baay'ee ajaa'ibaa. Jaalalli kee gooftaa baay'ee ajaa'iba. Yuudaan si gurguruuf gara keetti dhufee nagaa sobaatiin nagaa si gaafate ati garuu gooftaa hunduma isaa beektaa akka dabarsee si kennu dursitee itti himteetta hundumaa osoo beektuu nagaa isa gaafattee kaayyoof karoora isaa akka waan hin beeknetti callistee dhungatte kaayyoof karoora isaa akka wanta hin beeknetti callistee dhungatte. Eenyuun barbaaddanii jechuun yoo gaafattu Iyesuus jechuudhaan kunoo ni dubbatu anaadha koottaa harka koo hidhadhaa jedhee jaalalaanii isaanis qabanii harka isaa hidhanii asiif achi butuun fuudhanii deemanii asiif achi butuun fuudhanii deemanii. Isa murtii kennuu itti murteessanii fuula isaa bareedaa kabaluu dhiiksanii Waaqa abbaa dhiifamaa itti murteessanii Waaqa abbaa dhiifamaa itti murteessanii. Fannoo jiidhaa baachisuun baay'ee garafanii masiin jedhamsi jechuun itti qoosanii baay'ee dhiphisanii yaa fannifamu jechuun itti murteessanii baay'ee garafuudhaan dirra isaa dhiiksanii foon isaarraa dhume lafeetti hambisanii foon isaarraa dhume lafeetti hambisanii. Dhaabbachuun dandeenye kufee ka'aa ture baay'ee dhiphachuudhaan dhiphuu keenya furee deemsa isaa jalqabee gara qaraaniyoo yoomuun dagatamu rakkinni kee wayyoo yoomuun dagatamu rakkinni kee wayyoo. Haati keenii boossii imimmaan lolaastee kufee ka'uu kan kee ija isheen argitee duuka bu'oota isaa garam jiru jettee isaanuu jiranii getanii dheessanii Yoosefiif Niqoodimoos wajjiniin afanii garaan isheen dandeenyee dhiphachuu isaa laaltee garaa ishee hidhattee garaa ishee hidhattee isa waliin deemtee haga boqonnaa isaatti isa wajjiniin turtee haga boqonnaa isaatti isa wajjin turtee.
Fannoo jiidhaa baachisuun baate fannoo jiidhaa baachuun baate qaraaniyoo barruun kee fayyisaan bismaaraan rukutame kaawwayyoo mataa keef qoreedhaan qophaa'e kaagoonfoon lukka keef bismaariin rukutame kunoo guyyaan galgalaa'ee atis ni dadhabdee morma kee jal'istee ni raawwate jettee morma kee jal'istee ni raawwate jettee. Galanni Abbaaf, galanni Ilmaaf, galanni Hafuura Qulqulluuf hanga bara baraatti. Ameen.